Achi magaalaa kana dhaqeetiin Haa. akkasitti bakka maashina mataa kana aderee bu'ee. Haa, jidduu sana sin agarree dhuga waan ta'e. Adereen jira iddoo sana. Haa. Akkasittiin bakka magaalaa dhaqee Hayame. maashina kana baadiyyaadha, bakka baadiyyaa keessatti akka gaarii dalaga jeetiin Haa. karoorradhee bakka akkasii aderee. Ka baadiyyaati immoo kun. Ka baadiyyaa dalagu. Haa, qaali gaa wanti zabana kana Qaali meeshaan ni qaali qaale. Meeshaan waan biyya kana isaa bara qaaleeti. Qarshii kuma meeqa? Ati duraan hojiin kee maali mee? Hojiin tiyya wanna Eh? injineera. Haa. Hojii tana injineera simintoon dalagu. Simintoo. Eh? Ammaan tana dhugaadha qaanima. Haa. Akkasitti duraan barsiisaa ijoollee barsiisaa ture. Ijoollee keejji barsiifta sana. Keejiidhaan barsiisa. Haa, asii. Akkasitti. Amma si baasuu diddee. Na baasu diddeetiin bakka hojii tana amma hojii rifeensaa tana taanimaan taa'ee bakka taa'ee dalagu tana. Tanatti addeebite. Tanatti Hojiin addeebi'e. mootummaa silattuu Maallaqa maallaqa waan hin jirre. Waan hin jirre bilaashi lafee bakka giseen torba baatii tana mindaa fudhadhe. Liqiin if dura nyaadheen kafalaa wal naan cuftu jireenya kiyya mana keessaa dandeessu jechuudha. Ijoollee teetuun geessu. Ijoollee tiyyaaf hin geessu. Ijoolleen teetu waan ulbataa fi sogiddaan bitatan hin qaban. Dhuga. Ammaree hojii maashinaa tanaa jedhan Hojii maashinaa maashina jettee bittee. Maashina kanaan Meequmaan bittee hafi? 5,000. Subhaanallah, 5,000. 5,000 jira. Subhaanallah, yaa uummata keenya. Bakka baadiyyaa keessatti Baadiyyaa keessa akka jallo ta'an. Likki dalaga jeetiin bitee. Haya mee yaa. Akkasitti Ree bakka ammaan mataa tana numa ciraa ho'a. Akka ajaa'iba ciraa mataa. Haya. Kun ammaan tanaa kun bakka ijoollee takka irraa jireetiin dhufa. Akkasitti gatiin isaa akkuma qaaliitti jireenyi innis qaalee. Qaalee. Akkasitti bakka tana bitee dhufe. Haya, mee ammaan tana mataa kiyya kanarra laale kaa ilaalte eega fidde. Ee, cirraa ammaa rakkoo. Bakka guyyaa biraanii nama fideetiin dhufa. Kan irraa dalagattu hojii tee uummattee jireenya kanaaf akka tattaaffii gootu anillee shareekan kiyya warra mataa jedhatu har'a ammallee ciraadha. Fideetiin dhufa. Bakka Hojiin tee itti fufaa hin dhaabbatu jechuudha. Taate hojiin tee. wallaa galatomaa. Haa. Akkasiin ni dhufta. Akkas ni dhufne. Nama finnee dhufne. Ree ati kursii fi kana hoo ni qabda? Waan asiin nama godhanii jira. Kursii jira. Kan mataa si facaasanii jira. Kana ni qabda moo amma Kana isa kana qofaan gisee deemte? Amma laal jireenyi waan qaalee jiru tanaa'uu laal akka gaariittiin itti hurkee hanqa kanaa bitee Hurkaa jabaan fidde. Hurkaa jabaan fide. Jireenyaa qaalee. Saniifuu amma baadiyyaa keessatti dhaguma faarra kan taaneetuma kaa. Dhagumarra gatteenye. Dhagumarra gatteessaniituma cirattan gatiin irra keessa sa'iiti. Gatiin irra keessa. Gatiin irra keessa akka rakkina nuti akka barbaannu. kaaniitii miti gaa. Haa. Akkasii miti Bakka gatii irra fideetiin keessaati. dhufa jedhee kan hiyyaati. Bakka akkasii nama bakka maamila nu hiddu. Nagaatti moo fideetiin. Hojumaan si qabu deema. Akkana akkana. Isin nuti hangisii haa. Maal rabbii meeqa isaa ganna. Wanti nama kana. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Kunoo shariika kiyya fideetiin dhufe gaa'e. Dhuftanii baga nagaan dhuftan. Akkana. Kunoo asitti Matarraa naa jirta. Asitti jiru jiranii. Asitti jiru jirta. Asumatti Aboo asumatti manallee waan qabdu diruma kanatti. Akkasii laaqara kan hin baanu laaqqa dheengadda wannaan fidee dhufe jiru. Kanaami akkana bakka taate kotta gatataa. Asumatti argitan duraan kottu gatataa bakka maanta gatiin irra kishaara. Gatiin irra kiyya. Gatiin irra kishaa maa yaadin kanummaa rakkoo qabu. Taa'ee akkanuma zabana kana jireenya qaalee manni eessa jira miti. Gataa gataa mana madureen kireessa gataa. Mana gana kireessan si'a hojii uummachuudhaaf kaa walii yaaduu bar faayidaa qabdi. Bareedu wallahi galatooma. Walii yaaduu gaarii deennee. Tanuma tanuma tanuma. Tanuma kana magaalattuu tanuma Magaalatti tanuma. Tana malee hin jirtu umma magaalatti yoo dheeytees warra mataa biratti ati tana malee taakkan godhate san. Tanuma tanuma. Akka tolfadhu bareeffadhu bareeffadhu bareeffadhu. Bakki akkanuma wanti nuti. Fixee bara amma xiqsimaan baasu jira. Taayigaan sodaatini. Wanti uumaa naman godhu. Kana warraa hin fixa. Lakki. Ha? Dhiis. Eh, Ganaa dhiis ni ga'a. Rigaa. Ni ga'a. Ayyaa. Aboo. Qarshii meeqaan si kan? Qarshii kuma wanta qarshii 500 imma gatiin isaa. Maal 500 boo? Qarshii 500. Maal ala cirtee moo? Qarshii 50 miti yaa? Kaartoonaa bara wanti hayi. Qarshii 50 kenni boo. Jireenyi qaalee jira hin ta'u. 50 moo? Hin ta'u hin ta'u. Maaliif Yoo kadhate? Hayi jireenyi qaalee jira mee achirra godha laa achirra dhagaa sanirra godha laa. Maal? Maallaqa achirra godha. Ay ay boon tanaaf jarri keessa si fide. Hayi jireenya qaalee dubaree maaliin godha? Aboo dubbiin akkana Hawaasa jiran maal nutti himin duraan? Dubbii kanaa dhiisa. Hin cirannu waan itti. Dubbii kanaa dhiisa jireenyi qaalee jira bara amma qarshii 50. Ati waanuma isaan bittee Bishaan warraa bitte. fudhachuu deemta malee. Ayya isin hundi laal laal rifeensa laal laal fatana qabi laal laal. Akkuma jiru jirti. Laal garta laal. Wiitu keessan qofaa kun. Amma kana dhalaarraa jirte moo dhiiruma Dhiirumarraa hin jire dhiirumarraa hin jire qarshii 500 5. Jireenya qaalee haa dubaree maalitti godhu? Ree duraan waggaa duraa maalitti ni mirra Keessa dubara Raafisha kun inoo silaa kumaa. Oo baay'ilama hin diigin. Kun inoo silaa kumaa oo bara masirra godhi laa dhagaa sanirra kaayame qarshii 500. Kan ta'uu baannaan dubbii isin dubbii na kadhatina. Qarshii 500. Qarshii 50 harkaan qabdu nurraa kanneen qarshii 50 qarshii 500 eessi jiru. Ayya 500 achirra godhi laa. Oola siin Har tokko taatu. har tokko ayyaatan. Maal Disarsii bar. Woo maal boo bara nama nagaati jeeti nama islaama Muhammad jeeti. Amma achirra hin goone isin maali dila kana. Atummaan hoo makkanaatti maal fidda? Wayil islaama Muhammadiin see Namni bara. yeroo ganda keessa hedduudhaan akkatti jira. Oo islaamaan see namni maal mujrima ta'e dhume mujrima. Amma laa yeroo nurraa fitina achirra godha maallaqa. Qarshii moo? Kan waan nuti Kan inni nuti maal beekna? 500. 500 jira achirra lafa kaa. Laa har tokko osoo yaade achirra lafa kaa. Wanni kanaan nu jirre yoo. Ayya lafa kaa achirra achirra Boo godhi. feetee dhufu fidda malee hin kenninu kan boonu hin kenninu kan. Ayya maaliin kan 500 moo? 500. Ayya hin kenninu. 500 nama takkarraa ilaa 500 nama takkarraa. Nama takkarraa Akkasuma nu lamaan irraa jirteemi. Qarshii 50 50 50 fudhadhu 25 25. Amma waan 50. Kanneen na agarsiisan. Hin ta'u hoo ta'u. Qarshii fudhadhu. Tana moo. Ha anjima Hin gootan jirtu boo baa sirriitti lafa godhaadhaan sin jee maallaqa. Amma dubbiin irraa Maal nama makkanaatti nama fiduu si Maal beeyna oo nuti namni Lafa achirra islaama godha. beeyna malee nama Boosiin kana. baan achirra godhaa afaan. Nama baay'ee Yeroo narraa nama gudinaa beeyna nuti. nama biraa irraan ciruu deema maas osoo isin gartee. Nama biraa eessaa fiddee 500 irraa jirti. Nu booda kanaa nam tokko irraa hin jirtu. Sa isin hirriibaa kaatanii raftanii Nu booda nam tokko irraa hin jirtu. ammaan ciree isin garsiisa Amma amma afaan buuteeti. Irratti hin beeyneeti. Ooyi waa Booda tokko kanaa nama waa nam tokko tokko irraa hin nama. jirtu. Amma 300 kan nurraa fudhumu. Amma fudhadhu. Aboo 300 maanuu irraa kan inni taasisaa waan biraatiin Lakkii binna. dhiisi nurraa. Itti diyaaboon kanaa. Alaa sumatti hunda caalu. Gara fudhadhu amma fudhadhu. Booda garuu asii booda hin jirtu. Yaa, ni Ammaan jira. booda hin cirtu baawwan. Ni cira yaa. Isa moo lulluuqata afaan bu'ee bara. Fudhati harree arginu. Qarshuma ta'e tana malee tanaan booda Hawaasummaa nu barbaada. mee dhiisi oo nama kana hin beekanii bara islaama seene nuti islaama amma seene islaama amma seene yeroo nuti. Maal taate? Baddan sodaatin. Maashina kun namni baasanii fida. Ayya maashinii moo isaa bara nama baasaa baadiyyaa kana fa'aa keessatti isaa bara nama baasa kun baadiyyaa keessatti akkuma dalagu jiraa nuti hundinuu bakka qarshii ni jaa. Illeen baadiyyaa kana keessatti isaa bara dalagatanii nama biyya kurraa qarshii 70 yookaan 100 hanqarmatti irraa fuute nama hin beekne immoo baadiyyaadhaa dhufe haa akka ijaarree fuusanii haa laal qarshii 300 nama takkitti irra 300. 300 jiraadhaa irraa. Yoo makara qaale jira. Yoo makara qaale. Jireenya qaaleettiin warra baadiyyaadhaa dhufe kanuma gootee irraa fudhatta haa akka malee jireenya hin waliin dalagu dubara kam godhu. Akkas gooneetuma dalagna maali waluma biraan dabarsina haa jiru. Isiinoo hanga xiqqaadha. Hanga xiqqee. Akkasuma goona haa fidedhotti suli. Akkasuma dalagna waliin fidedhu. Taate haa.